Bio production. Garuu komii namoonni si duuba kaawwatan anaa torra if dura siim Farhaan jaalalaan biyya maraachee jaanii si qabatanii yeroo baay'ee warri ijoolleen harkaa baasee jaan sirba jaalalaa maaliif wallistaadhaa miti sirbi jaalalaatis sirba Oromoon barbaaddu keessaa takka namoonni tokko tokko garuu yeroodha wajjin waan deemu yeroo Oromoon rakkoorra jirtutti Farhaan hin dhageenye jaan akkami ati asirra deebisan qabdu maal wallahi galatoomi gaafii tana anilleen akkana gaafattu nin fadha ture carraa gaariidha anaaf gaafiin isaanii waan sirriiti anis dirqama kiyya baachuutti hin jira nu hundinuu wacii ittuma jirra wacii garteeme wacii ittuma jirra kiyya kuni sagaleen ittiin dhagayamne sagaleen tiyyaati isaan bira gahuu dide malee ani wacii ittiin jira fakkeenyaaf gaafa killilammistirraa Oromoon buqqaata jijjigarraa Oromoo buqqaasan namni lammiidhaaf jee na dura wallisee hin jiru sirbi sun isin bira leegee jirane beeyta quncee wal gargaarte gamtaan arba hiitii dirmadhaa yaa qomo nutu khawwaliitii quncee wal gargaarte gamtaan arba hiitii dirmadhaa yaa qomo nutu khawwaliitii quncee wal gargaarte gamtaan arba hiitii dirmadhaa yaa qomo nutu khawwaliitii ilma abbaa keetii oromtichaan lubbuu wareegamee halluudhaan bees alagaadhaan qabeenya saamamee halluudhaan bees alagaadhaan qabeenya saamamee jee hawwillisee ana dura gadhiisee YouTube irraan OMN nis gadhiisee jira sambooda itti aansee mata gurreen baranaa baasa si baaseedhaan itti aansee mata gurreen baranaa baasa si baasee leenca beekaa riphisee ciisuuf kaasee leenci abbaa diree wallaalu ni beeka gugachiisee qacamiidhaan isa daaqa fardi abboosa sagaaree ayyaaho jeenaa wajjin loluu bare iyyaaho hayyeeboo geesse lolaa mata gurreen baranaa baasa si baasee mata gurreen baranaa baasa si baasee leenca beekaa riphisee ciisuuf kaasee leenca beekaa riphisee ciisuuf kaasee leenci abbaa diree wallaalu ni beeka leenci abbaa diree wallaalu ni beeka gugachiisee qacamiidhaan isa daaqa gugachiisee qacamiidhaan isa daaqa ardi abboosa sagaarii jeenaa wajjin loluu bare kiyya daaleen na mirkaansee annaa wajjin dula cabsee waytuu lagaa facalankoo jeeni sodaan seenne makoo bakar waareeni lolchiisee goota murtii guchisiisee jette qeerroon murtii guuttee kan bakar waaretti baatee jette qeerroon murtii guuttee dhiichisa kana warraa isee hin jira sambootas sirbootan gadhiisu kana garuu mataa kiyyaan mari'adheetii miti eefan dalagee Johariin karaa WhatsAppiitii wal qunnamna WhatsAppiidhaan isa itti ergeetiin saansirdu godhee gadhiisee fanaan jeebuutan akkasii gadhiisaa jira deebee muciyyoo takka leensaa jaaniini biyya arabaatti jirtiisin suni karaa teknoolojii ammayyaatiin wal dhufnee dalaynee jirre osoo fooliin bilisummaatu hin dhiyaatin duratti bariin bilisummaa dhihaatte dukkana hamtuu booji'atte dhufaan jiraan nabdiin horte gadaa Oromoo tahuu hubatte hirriibarraa bayyananne osoo afaan baanee simanne
Imbarraa qaadhiyaate dukkaana hamtuu booji'atte dhufaan jiraan nabdii nu horte gadaa Oromoo ta'uu hubatte. Hirribarraa baay'alanne osoo afaan baanee simanne. Hirribarraa baay'alanne osoo afaan baanee simanne. Simannaa bilisummaa taphadheetiin jira. Deebi'ee ammaasinis hedduudha. Yaa jiruu gabrummaa sirratti qabsooynu amma gargaarsa keenya rabbuma dinni sirraa gammadee sitti gadde hedduun nama. Yaa jiruu gabrummaa dhume gadaan kee qarroorrifama. Kanas dalagi an gama kiyyaan jechuudha gaa. Kana qofaa miti hedduun dalagi. Sodaa diinaa sirba sodaa diinaa kajuus ammas hatamee osoo hin hayyamin hatamee na jalaa beejjira kanummaan qabsootu na heddummaa ta'uu si galee ani wacittuun jira gama kiyyaan wayiwaachumatti hin jira eeyyumatti hin jira garuu wanni dhagayamtuun jaalaluma itti fakkaatti san ta'uu mala jaalalti garuu bu'uura jaalalaan koomatamuu hin qabu jaalalti faashina yeroon ittiin dabarre sa'a feetitti feenu sa'a qabsoo keessa jiraannu sa'uma barbaachisu hundattuu jaalalti waan rakkoo qabaate miti garuu dirqama san walli isaan tokko baachuu qaba. Ani dirqama kiyya baadhee jechuu kiyyaa miti amma falmachuu kiyyaa miti si galee tattaaffii ittuman jira akkasii Oromooti isunumaan irraa dhaga'uu dhabe malee ani wayiwaachuu ittuman jira. Qabsoo sabni kiyyatti jiru takka duduubarraan deebine saba kiyyaa wajjin itti jira gabaabdutti. Akkasii gabaabdutti.